مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. غافيك يكون جتشودا توقفا يوم نفوتا لما فامو أنا درا جارتي برا قبدا خانوما فكسدي تيجي وانا خافته سدفا أمو جتشودا غافين كان كو إني سدفا جتشودا أنا سيف مالي غافي غبابدو سيف جيني دمو نما مو هذا مناتي مو بوليتي دمو أورمو متا انتلا أكا أورمو ماتي مو أنا سيف مالي غافين كان كو سدين كان خانوما في وانا خافته ربراسي كاسو متي غافي كان كو سدين كان أنا ديبسي أنا سيف مالي أما كيزتو كان غافي ناتي تأجر أنا سيف مالي ستين في من درا ستين من جيران أنكاتي بريفيتي لأنتي متزونتان يجوا كان أمتا كان أردتي أجيلا دبتم بربادة أن سيف مالي ده كان وزر بربادة يو كان كل جنات جنتا يو كان فافي جنات جنتا يو كان سمية جنات جنتا درينا تنجنات جنن جرتو أنت عايشة جالنا كنة كبجانا قده akka killeetti naqabu maqaa kan keetiif dhabe osoo guyyaa takka nan aarsin osoo guyyaa takka wanta kana hin godhin maqaa kan keetiif jecha mucaa san fakkaatu dhabe maqaa kan keetiif jecha jechuudha mucaa bishaan lagaa fakkaatu san dhabe gatii kana ta'eefi an amma walumaa galatti waan biraatiin jecha osoo hin taane ani siif maali siif jinniidhamu siif namamu maali siif maqurquraadhamu siif an maali an walumaa galatti أنا ما سيفو متى أيو ولا ليه أنا سيف مالي بك كان ما قفا ديبين كانكو كتادين كي يتوقف فان كان يجو دغلي جرونا غلطوما نامو يچيسا أكنت الليونا ديبسو دي كتاتي رتي جديسا نا ديبسا وانتي ورّي جرتن كنا مو تاب تاب ناغودا Oromooti annamicha kana biratti yoo laaltanii jettan lafa finfinnee ta deebii dhabde san ta'ee jira takka ta Oromoon taane takka ta Habasha an taane argitanii isii san ta'ee jira namicha kana biratti taap godha yoo akkanatti simuuti qixaati irratti giddii isaa naaf hima waan ta'eef dabiliidha amma dagalee jiru naaf galatoon dabiliidha galatooma dagalee jiru naaf jira warri akkan gubadhe keessi kan ko isiniif kiwintiya warri akkan gubadhe kanatti keessi kiyya gubaan keessa ko jiru keessa keessanitti akka waan jiruutitti isinit dhagayamaa jiru ulfaadha akkanatti illee deebisuutittu qixaatii irratti ni deebista walumaa galatti an siif maal akka ta'e si obse yoo diqqaateetiin jedhe ji'a 4 moo hagam laakkayaa jira jechuu
dadhabe amma haga obsanii fi haga dhiisan qaba. Wallahi silaasii moosisa ture namicha kanaaf jecha na dhiifte. Taashaa kiyya namoo yachiisi natti hin dhiisiniiti. Namoo yachiisi. Kiwiin tiyya naaf jiraadhu qaalii namoo kabajjan na kabajjisiifte. Dhumarra nurraa eegaa. Dhumarra achii waan nu galaafatanii nurraa eegaa. Dhumarra nurraa eegaa. Dhumarra akka nu hin nyaanne nurraa eegaa. Kiwiin tiyya naaf jiraadhu qaalii ta'u naa jiraadhu. Naaf kabajjami lubbuutu. Gaafii koo deebisi. Amma akkanatti illee gaafii koo deebisuun si dhibaa ishee akka si dhibe qixaatiidha tokkoffaa gaafii kiyya deebisi. Gaafii koo naa deebisi. Naa jiraadhu dagalee jiru qaalii koo naa jiraadha isin hundinuyyuu. Wanni afaan si qabachiisu wayiitu hin jiru. Siif obboleettiidha ila dhageeffadhu. An siif obboleettiidha obboleettii Oromummaati. Haati Faaxee anaaf obboleettii Oromummaati. Jidduu kiyyaatiif jidduu isii wamni tokko hin jiru jette nama 1,100 nu ilaalaa jira. Sibiilallee nama haga ta'eeti jira jedhee yaada. Qajeelatti ummata kanaaf otti kakattee wallahi billahi haati Faaxee anaaf obboleettiidha jette ummata kan amansiifte. Ansiif haadha manaati haati Faaxee anaafi haadha manaa kabajjamtuu haadha ilmoo kan kootiiti. Inshallah akka yaada kiyyaatitti yoo rabbiin nafaana jedhe guyyaa akkanaa irratti baatii akkanaa irratti qubeetti kaayachuudha deema. Yoo kun hundi hin jiraatini ammoo bakka hin jiraa miti. Ansiidhaaf walumaa galatti bakka waa'een kan koo qixaatiin kan koo inni adda keezii kan koo qofa ilaallataa jechuudha. Namoota baay'eetu yeroo gastii seeneetiin jedhu Hamzaan keemeet Hamzaa tagoote Hamzaa gattee viidiyoo wayii hojjedhu Hamzaa gattee moo ka'ee ol ka'ee dhaabadhu Hamzaa gattee moo komentiin Hamzaa mataa kan koo na zoorsise. Ofii ati kagaltu bakka biroo ka jiraattu bakka biroo jireenyi kan kee ka biroo. Kan irraa nyaattu ka biroo kan irraa dhuddu ka biroo ka ooltu bakka biroo. Ana garuu bakka waa'een kan kee mataa na nyaatee jira. Komentiin kan koo every time halkan seene guyyaa seene waa'ee kan kee qofa. Ilaa yoomii kun ta'uu danda'a. Ilaa yoomii an cannaqamuu danda'a maqaa keeti. Inna geetta bar. Dagalee jiru naaf jiraadha dhugaa rabbii mataa onna qabdani naaf jiraadha kiwiin tiyya dagalee jiru jecha isiniif hin qabu. Garuu warri nagara jirtan maa taaptaaf hin goone yoo taaptaaf gootan gatii kan faltanii isaanuu giiftii baasanii naaf kennaa jiranii miti. Taaptaaf godha hundi keessaniyyuu taaptaaf godha. Siin dubbataa jira baran dhagatti haasaara moo namatti haasayaa jira.
kun amma tuffii kiyya bichaa osoo hin taane tuffii nama kuma tokkoof dhibba tokko qabdu kana jechuudha. Kun amma tuffii tokkoo bichaadha miti tuffii nama kuma tokkoo fi dhibba lama jala si ilaalaa jiru kana qabdu jechuudha. Si jalallee haa xiqqaatu haa guddattu nama dhibba ja'a dhibba torballee taatu si gala jira. Tuffii nama kuma lamaa kana qabdu jechuudha amma kun walumaa galatti malee tuffii kootii miti. Jarana ishimee maal haa godhu? Sagaleen kan keetis nat deebi'aadha sagalee keetis sirreessa. Kiyyuu koo dagalee jiru naaf jiraadhaa hundi keessaniyyuu. Jecha isiniif hin qabne dhugaa rabbi. Ansi dubbachaa jira bar. Maalirra deebi'u? Maal Kiyyuu koo naa jiraadhu. Maan na jaalata eega cadhise si jaalataa dhiise dhaaraa. Inni si jeddidaara giddiidhaan kadhata. Nama giddiidhaan hin kadhannee bari. Giddiidhaan kadhaadhaa miti bara amma kun maal inni beektanii namoota hedduutu maqaa isaatiin na rakkisutti jiranii. Inni ammoo jechuudhaaniif inni bakka kan jiraatu bakka biroo kan oolu bakka biroo kan bulu bakka biroo yoo guyyaa kamisaa wayii guyyaa takka takka darbee reeddii yookaan asilii bira dhufe. Yookaan darbee reeddii jechuudha isaan hiriyoota jechuudha yeroo dheeraatti gatii ta'aniif jechuudha. Achingaa kanaan eessa jira eessa oolaa isaa quban qabu garuu namoonni hedduun jechuudha asirra waa'ee isaa kanaan mataa na hiraarsaa jiran. Commenti video jedhee akka postii godhuun hin qabu akka fan ta'uun hin qabu akka bakka hin jira miti waa baay'eetu jira jechuudha. Gatii kana ta'eefi walumaa galatti ani maala isaa bakka ta'e akkanatti hin barbaada. Dubbadhu namni si eegaa jira bar namni nuti uffatee siin jedhaa jiranii bar. Sibira habau wanta akka kudhan namni tokkichi naaf kennuu dandeettan wanta akka kudhan namni tokko jechuudha. Wanta akka kudhan namni tokko naaf kennu. Gubate bakka sila wanta akka kudhan osoo kennitanii speechaaleen jeenni guutaa galatee. Nasra bayyana kanaatillee michi. Asitti abaabota kata kana kochi akka waan asitti dubbataan jira bar. Siyaati.
وصبي مرقافة Ani ni beeka bar. Ani ni beeku hin jenne bar. Ani ni beeka. Ummanni kiyya kun hordoftoonni kiyya kun dhagahuu qabanii baqa. Just ummanni kiyya kun hordoftoonni kiyya kun dhagahuu qabanii. نمر مال فيتا نمني مال سيقول Namni homaan lee naan godhu beekta. Homaan lee naan godhu homaan lee naan godhu. Garuu rispeektii isaaniitii fi sammuu namoota na hordofanii dagalee jiru. Qaalii kun wallaahi jecha siif hin qabu. Qaalii ana. Naaf jiraadhu wallaahi bakka irraa baaftee bakka irraa fuutetti rabbiin siif adeemsu yaa kabajamaa. Maali jetta? تاب قد أمي تاب قد أغني خندني اللي أنا تفتر أنا كوجرا فكانوا كننا تاب مقد أمي Tuffiin ati na tuffataa jirtu kun Oromoo sitti jabeessaa jira. Akkuma ati takkallee na himmoonni si taasisaa jira. Tuffiin ati na tuffataa jirtu kun tuffiin nama as jiran tuffataa jirtu kun jechuudha. أنتي برضو بيتو رفتي حواسة حواسة سجيرة مو حواسة جيرة تمون نالورا Hawaasaaf jiraadha. Ana hawaasa kiyyaaf jiraadha. Namni kiyya yoo namni shanii kana hordofu ta'a isaaniif jiraadha. Hin jiraa miti bakka isaaniif jiraadha. Us jedhi Nasraa laayif goolii sana naa guuti kun qurxummii gubbaa kaayadhe san naa guuti. Yookaan ammoo koomentii takkitti jedhu kanatti hin barreessin michi. أنا فيت لندن على فيت كان على تاب يوف كان أنا كم تاب يوف الموتي Atama wanni kun dubbachuu deebisuu maaf si dhibe? Nama birooti si duubaan jira. Wanta si rakkisetu jira. Yoo wanni si rakkises jiraate rakkoo hin qabu. Anjaartii qaba yookaan ammoo anjaalallee si dura qaba. Isiidhaan adda hin baane odoo isiidhaan adda hin bahin jaalala kan kee eegale. Soorii naan jedhi rakkoo takka hin qabu. Hamza yoo si fuudhe haa si fuudhu kamaa maal godhare inshallah Hamza naa si fuudhu.